Jaartiin jaarsa ishee dabarsitee dubartii biraatiif yeroo kennitu jaarsi ani hin kennamu abaddaan yoo jedhu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa Ruutaanii Abrahaam erga nafaana hin taane amma Fiqir faana ta'uu Ermeellaa faana yoo ta'e anaaf wayyaa waliin araaramnee nagaa buusneerraa. Anii fi ishiin piisiidha yoo jettu dubbatteetoo jirti jechuudha. Kun safuudha. Inni biraas immoo waliif viidiyoo hojjechuutti teessaniitoo jirtu jechuudha. Kana dura laayifii irratti ijoollee Oromoo jechuudhaani argayyuu hin beekun turenna. Isaanis Ruutaa fi Abrahaam kanarra hin dubbatu jechuudha. Insobuu manni isaanii fooqirraa Ruutaan gubbaarraa Ermeellaan godarraa dhaqanii jiraatanii achumaa ka'anii walitti bilbilanii walitti maniitu viidiyoo waliif hojjetanii waliif gallakkisuu hojiirra jiru isaanii. Kanaafiyyuu wanta akkasiin jireenya lakkii akkas miti ani hin kolfuun ibsu dhugaa dubbachuuf taanaa jechuudha. Ani ajaa'ibsiifadhee jechuudha ga'een isaan biraa deemee jechuudha. Kuni hojiidha hordoftoota keenya jechuudha. Baay'ee tokko na ajaa'ibaan hojii Ruutaa jechuudha kaleessa. Namni akkamittidhaan dubartii ishii madeessitimee araarri waanuma jiru nagaa buusuu waanuma jiru namni tokko ammina baatee milkaan isaa jalaa qabama yookiin immoo xiiqii qabatee jechuudha. Isa kanaaf dhiifama gochuun ishii jireenya ishiitiif dhala ishiitiif adeemsa ishii hojii ishiitiif baay'ee gaariidha. Garuu akkatti piisii ta'anii akkatti hiriyaa ta'anii waliidhaan adeemuun kun mee sin ammam sin gammachiise? Anan na gammachiisa hin jiru. Isa dhugaan sin hin jedhe. Ruutaan akkattiidhaan wanta tokko malee Ermeellaa faana piisii ta'uu hin dandeessu. Ruutaan madaa qabdi. Gaafa madaan sirra jiru meeyyuu si dhukkuba. Si dhukkuba miti? Sitti dhagaama miti? Madaadhuma waanuma tokkotu wanti tokko sirra jira miti garuu madaa qabda miti? Ayi jettee kan itti cannaqamtu jira miti ati? Akkasumatti yaadiga. Har'as Ermeellaan naaf hin galle akkattiidhaan mana ishii yookiin immoo gaa'ela ishii gidduu dhuftee dhaabbattee har'a Ruutaan akkamittiidhaan akka ishii faana piisii ta'ee ishii wajjin amantee haasoftu anaaf gaaffiidha jechuudha. Yoo Ruutaan jechuudha dhibbaa xibbees irratti hin taphatiin maal jette naan jedhe. Ammallee yoo ishiin sinirratti taphattetti ta'e kinkin jedhaanaan irratti hojjedhu Ruutaa mirga qabda dhugaan siin jedhee jechuudha. De insafeeffattu haati har'a yoo koo Ermeellaan Ruutaadhaan akka falmaa jirti. Abrahaam kan kooti jetteetu wajjin dhaabbattee falmaa jirti dubbatachaa jirti bakka. Ruutaan immoo abbaa manaa ishii abbaa mucaa ishii dabarsitee kennaa jirti. Maalidha meenni sin dhaloota kanadhaaf ol keessan? Maalidha mee warra dhufaniif? Ruutaanumti kaleessa mucaa koof baay'ee sodaadha. Mucaa koodhaaf waan hin deebisu gaafa inni guddatee viidiyoo kana ilaalu inni ilaala wanta ta'eef maalin jedhaan jechaan turraati. Abbaa koo maaliif dabarsitee dubartii biraatiif kennite siin jedhee boru siin gaafatu? Yoo gab jettee teessee Ruutaa yoo gab jettee teessee dhugaan siin jedhem hoo namni mee gaafa abbaa manaa isaa hiike gab jedhee ta'a bakka dhaggeeffate. Maaliif gaalli diigamee jedhamee immoo fira lammii jaarsa biyyaa araarsa. Ati mee taa'uu diddee gab jechuu diddee bakka maal jettee tamma dubartii ishii kanatti deebi'i jettee ni tofiddeetu dhufteetu jirta jechuudha. Argitee akkatti inni si amanuu dide. Argitee akkatti inni bootaa siniif laachuu dide. Maaf lafa salphinaa dhaabattu maaliif dhiira isa kana faana mee kaattume maalaa godha ishii mucaan hin da'uun maalaa godha Abrahaam? Waan warqee tokko irraa fagaachaa jira. Ermeellaa faana waggaa tokko muluu gaafa inni jiraatu Ruutaan biraa namni. Gaafa inni Ruutaa bira dhaqu Ermeellaan biraa namni. Akkatti faana kaatu jechuudha akka waan attuu wayii ta'eetti jechuudha. Ofiin kabajanii? Misaaleen ta'anii dubartootaaf jiraachuun akkamitti akka danda'amu of kabajuun akkamitti akka danda'amu jechuudha. Maalidhaan akkanaa? Dhugaa dubbachuuf ana baay'ee tokko na ajaa'ibee na dhiisuu dide jechuudha hojiin isaanii.
taateen isaan taasisaa jiranii jechuudha. Amma gaa in dhufanii kokkolfanii nagaa wal gaafatanii wal cabbatanii piisii waliin ta'anii bakka haasawutti taa'anii jechuudha. Ruutaan abbaa manaa kenniti abbaa mucaa kennuudhaaf egaa achi akkaataa miti saayyuu naaf hin galle maaliif akka inni fiqir faana ta'uu kajeelee ta'uu barbaade isa kanaaf iyyuu yoo dhugumadhaanii ani isa jeeqeera ta'ee si faana haa ta'u bakka ana faanallee yoo ta'u baate wanta jiru immoo dhugaa jiru nutti aayimu ani waan inni natti agarsiisu irraatiin kan ka'e jettee jechuudha. Yeroo hundumaa akkas jetti waan natti agarsiisutu jira waan natti agarsiisu waanuma inni isheetti kaameeraan duuba agarsiisu haa beeku waaqayyo ani hin beeku jechuudha. Achi bakka inni seegaa waan inni jedhu sin ilaalla wanta ta'u sin ilaalla jechuudhaani ani hin beeku ani maasaayyuu wanta anaafillee naa galellee hin qabu jettee jechuudha. Hermeellaanis haala sanadhaan haasawutti osuma jiraanu hin dhufe jechuudha. Gaafa inni dhufee jedhu haala kanadhaan sin argu kootti gaarii ta'eetoo jira naamna jennaan kan nu araarsee buziyyeedha jedhanii sotti man jechuudha. Inni silaan beekame akka isheen isaan araarsite jechuudha. Isin sijjammarii walariitu turtan wanta baay'eetu tureeyyuu araaramuun keessan baay'ee gaariidha haala kanadhaan ta'uun keessan naamna jedheenii jechuudha. Innis isaan achi ruutaan anaaf Hermeellaa taanee dura si waamna turreeyyuu har'ammoo sinii waltaatanii na waamuun keessanii jedheenii ana reefun dhufee kan na waame ruutaadha waan ishiin siin jechuu dandeessu dhaggeeffadhu jetteen jechuudha. Ruutii yebannaati dhugaa dubbachuuf irratti hojjedhu baga dhufte dhugaa dubbachuuf tana moonyi kan dhiira namaa fudhatte kan abbaa manaa namaa fudhatte caala gana sirumayyuu haadha mana faana piisiin haamtaa gowwaa intalli kun waan tokkotti iyyuu hin beektu dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Achi booddee kaa ishiin nu waame minaamna jettee ati mee boodamee buna danfisiitii na eegiruuttaa dhufeen buna dhugaa jechuun hin oolu ofiin kabaju dhugaa dubbachuuf taanaan Hermeellaan kun. Gaa andura naazansitu yu gizee amma garuu na jibbisiisaa yu jirti maal takkana si godhande amma dhuguma sii kenniteetuma inuma sii teessi Abiraam immoo fiqirii wajjiniin ta'uu fi miti sinirraa gargar ba'uu fi suuta keessa weedheet Awurooppaa isaa yookiin Ameerikaa isaa galuu fi maleeyyuu yaadum keessan soqolattanii jala kaattu jechuudha. Sin dhugaan siniin jedhan likkii keessan isinitti hima baqqaani gaafa sinitti himu sinittan hima gaafa sin ofiin kabanya jechuudha. Inna warri immoo deeggartan Ruutiyyee Hermeelliyyee jedhaniit immoo Kiingee immoo isaan lamaan immoo duraa Hermeellaa gadi qabdanii gadi gombisaa turtan ammoo tokkoma miti sin gammachiisan ajab. Qohasi warra sagaagalu faana warra waan hin taane hojjetu faana amma yoomitti kaattu amma yoomitti dhaabbadhaa tof ilaala malee osoo atamma abbaa manaa kennitaa hin duuta malee kennitaa akkatti isa waraantee sajjeeftu barbaadda dhugaan siin jedhe maa sobda koomentiidhaan maa sobdanii koomentii barreessitu maa wal fakkeessina inde ani sokkoo dubartiidhuma akka keessaniiti hin godhan dhugaan siin jedhee jechuudha hin godhu akka ruutaa kanatti iyyuu ani waggaa tokko dhiisaatii ji'a tokko wajjiniin hin garmaamu jechuudha qaxxi godheen ofirraa kuteenaan agarsiisa malee hundi keeyyummaa akkasumaadha. Inde waan tokko iyyuu barbaadu tuttuqaa dhiiraa gaa'ila kee kabajjee jiraachuu barbaadda malee saayi dhugaan siin jedhe kanaaf achi ammatii fiqir faana taatu Hermeellaa faana akka taatuun barbaada jetteen jechuudha ruutaanii. Jedha Abiraam iyyuu hin jennaan sibiraayyee ruuta sibiraayyee ati garuu sirrii kee ta'edha iyyuu naamna jennaan waan qopheessitan qabdu kaa tokkomtanii waan hojii hojjechuu eegaltan qabdu kaa jedheeni lakki waan akkasii miti naamna jennaan qammara kee qopheessiteet mucaa homaa hin beenne barsiisutti jirta miti maaliif kaleessa kun dhiyaatiin naari'aa kan ture simiti kan waan barbaade na gochaa ture simiti akkamitti har'a adda fiqir dhufte kana yaaduu dandeessan kana gochuu dandeessan eessa turte jedheen jechuudha. Eessa turte maal gochaa turte naamna jennaan ayi bakka kaamma naamna ishiin jennaani abadan jedheen jechuudha. Hin barbaadanii waan akkanaadha waan qopheessiteetu jira jedheeni karaa koos warri na bukkee jiranis anis abadan kana booddee sifaan hin ta'u yookiin immoo sinari addu
Ermeellaa faana ta'uu dandeessa. Sababa kootiin jettee yookiin immoo ani haala sanadhaan si taasisuu koo si barbaaduu koo irraan kaatee yoo dhuguma deemteetta yoo ta'e akka itti dhaabduun barbaada. Ermeellaa faana yoo taate naa wayyaa kan jettu jechuudha. Filattee jirti Ermeellaa. Filattee jirti jechuudha. Ruutii koo buchee naguun keetii fayyumaa saree koo baguma nagaa taate haadha luuli. Aarsaa baay'ee kaffalte miti luuliyyee keetiif ishoo baga kaffalte. Aarsaan kana caalu maaltu jira ree? Aarsaan kana caalu hin jiru akka haadha tokkootti jechuudha. Baay'ee aarsaa kaffaltan. Baay'ee Abrahaamis aarsaa kaffaleera. Atis aarsaa kaffalteetta dhala kanaaf jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan sin gidduutti iyyuu uumamuu qaba iyyuu natti hin fakkaatu ture mucaan sun jechuudha. Ani bakka keessan jechuun irrabismaa. Maal taataniittu sin? Maal taateetta roota dhugaan siin jedhe maal taateetta qoy. Taa'ii of qabiitii tasgabbaayitii haadha manaa ta'iitii. In dhufa Abrahaam in deebi'a dhiifama si gaafata jedhamaa jirta jechuudha. Ati garuu abaddan biraafuu hin dandeenye. Isa takkas godha isa takkana godhaa jetta dhuftee miidiyaa irratti jechuudha viidiyoo irratti jechuudha. Abrahaam immoo maayyuu waan isitti agarsiisu hin qabanee du'ee rakkoo simmeetiin inni siif qabuyyuu yoo ta'es immoo jechuudha. Dhiirriyyuu of qabee kinoo miidiyaa irratti ani maayyuu shittin sin ishiyyuu barbaadaa hin jiru isaantu na takattalaa jira na wajjiniin ta'aa jira iddoo nan seene lafa nan seene kaaffee nan gale hundumayyuu na wajjiniin na hordofuu jechaa kan ture isadha jechuudha. Kun akkasittidhaan xalashatis irra buusaa jira na miidiyaa irra dhufe. Mee kaameraan duuba dhossaati mee kaameraan dhossiiti gaafa dhufe waan inni sitti agarsiisu mee waraabiiti jechuudha mee akkana nutti baasame nutti mul'isame. Waan hundumayyuu dhuftaniitu asirratti odeessitu iccitiin duuba jiru ishii maal ishee maaf saba kana gowwoomsitu? Nun gowwoomsitan dhugaa rabbii jechuudha. Nun gowwoomsitan akkasin immoo sagaagalummaarra jirtan immoo biyya beeka. In kennu namni abbaa manaa kee in kennitu dubartiin kamiyyuu in kennitu wanta dubartiin kamiyyuu hin hojjenne kanatti gochaa ta'u jirtu jechuudha. Warra si kabajan warra ruttiyye warra jabaadhu ati miidhamteetta ati madoofteetta. Dhala kana baattee garaa kee keessatti ji'a 9 baattee siin jedhanii si bukkee ta'anii ganamaaf galgala waa'ee kee haasawanii ati garuu jechuudha of kabajaan jirtu. Isa si wajjin si deeggaraa jirus kabaja hin jirtu. Haadha mucummaa yookiin immoo haadha ta'uu keessa bakka haadhaa hin buune jechuudha haati Ruuta. Isa dhugaan siin jedhee jechuudha. Amma nan barbaachiftan gizee meeqa siniina naa jedhu ishis gizee meeqa siniina naa jedhu. Ani Abrahaamis fiqiristis hin dubbadhuu jedheera man. Ani fiqirin lakkas jedhe waan tokko iyyuu maaf akkas gooten jedhuun dhugaa rabbii maa ishiin boru ganam Abrahaam faana qalabatiin godhan. Maalaadha kun safeeffatanii dhugaa dubbachuuf mannaa lama ta'anii jechuudha. Ishiin kun haadha hilmoo kan bara rakkoo wajjiniin dabarsite gidiraa meeqa wajjiniin dabarsite. Ishiin waan baay'inaan jechaa turte na leellisaa turte. Ar'ammoo akkanattiidhaan kana hundumayyuu akkanani maqaa kana baadhuu hojii kana keessa akkan galu akka waan hundumaa ta'u kan na godhe siidha jechaanii turte jechuudha. Itti haasawaa turte. Otoo meeshiin mee tasgabbooftee teesse yaa biyyaa mee Abrahaam mee gara Ruutaatti meen deebi'a. Maaliif hin teessu ishiin haadha manaadhaan mallee gaaffii kannatti ta'e maaf of qabdee hin teessu maaf hin callisne Ruutaan maaf gad hin jenne Ruutaan maaf hin kadhanne Ruutaan. Isa sana hundumayyuu dagattee jechuudha mucaa ishee guddifachuuf akkasuma maatii safaana walii galtee maaliif furmaanni tokko hin barbaadamne. Hanga yoomitti akkana godhatti qo'a hanga yoomitti ishiin suni bakka ani hin beekan. Ijjiis gurri ishiis waan dhagoonatti hin fakkaatu Abrahaam jettee jechuudha. Dheenga dargee rakkoo bilisa ishii bira faana waan ishiin haasawaa turte jechuudha. Wanti hundumti ishii ijji ishii fuuldura ishii jechuudha billichi dirgim kan jedhu Abrahaamidha jechuudha. Namni keessaa bahe jedheen keessaaf hin baatu yoo gaafa ta'e dadhabdee bakka anniisaan ishiin Abrahaamidhaaf qabdu yoo keessaa dhumatee irraatiin kan hafee jechuudha. Ruutaa waan baay'ee argite qobaashii jiraachaa turte qobaashii maal jiraatti sila soo waamu mucaan akkas ta'e mee jedhanii fa'i waamu mee akkamittiidhaan jechuun Abrahaamtu na waamaa jetti gizee baay'ee jechuudha. Abrahaamtu akkas godhinaan jedhaa ati sinuu jetta lachan keessan iyyuu inuma wal waamtu inuma wal barbaaddu jechuudha.
dhimma mataa keessaniiti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taatan maalidhaan akkanaa hoo osoo akkana taatan jechuudha. Wanti tokko gidduu keessanitti akka hin uumamne dhugaan siniin jedha. Maalidha ara waan dubbatan nama dhabsiisa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi isa hundumayyuu anaaf dhiisii anatu beekaa yaada kiyya karoora kiyya jedheeni innis jechuudha. Abrahaamii sinin barbaadu jedhee isaan biraa kutee isaan kun walii galanii gizee bira wal agarraa jedhanii wal jajjabeessanii haala sanadhaan wal biraa deemanii jechuudha. Inna ajaa'iba dinqiidha. Galgalayyuu namoonni dhugaa laayif irra sesseenanii jechuudha. Kanuma yuutiibii kana waa'ee Ruuttaa inaasa'u turan dhugaa dubbachuudhaaf taanaan maalidhaan akkana abbaa mana shakkamittiin dabarsitee kenniti jedhanii jechuudha. Kun kolfadha. Kolfa waan akka keessanitti nama kolfaa naman godhin. Dhalli keenya boru maal baratan jedhina obboloota koo. Dhalla keessan Kiristoos waan hundumaa isin barsiisaa akka abbaan ta'etti akka mana keessatti jechuudhaati gorfattetti dhalli keessee guddata. Warri dhalli keenya gaafa dhufe maal yaadeettan abshirra yaaddayina dhala keessa waaqayyo uuma wajjiniidhaan jira wanta ta'eef jechuudha. Jarittiin ajaa'iba hojjechaa jirti jechuudha. Hojii hojjechaa jirti. Ruuttaan viidiyoo guyyaa 2 hojjettee guyyaa lachuu kan Hermeellaa irratti gallakkisaaf jirti jechuudha. Argitanii? Hojii ishee argitanii? Ishiin iyyuu Hermeellaatti maxxanaa jirti jechuudha. Arabasma'aa. Ana dhibeen dhiisuu didee hojiin isaanii jechuudha. Na arganii wanti hin taane uumamee dhennoo ifaadhaan. Dhuguu wanti hin taane uumamee jechuudha. Arabasma'aa. Siniifoo safuu dhugaan siniin jedhe. Arabasma'aa. Maal abbaako dhiirri Abiraam malee hin jiru moo kan Abiraam kun bukkeetti waa 2 qaba bifa 2dha moo maa inni bifa 2dha moo maal inni hin jedhem DNA taasisame Arabasma'aa gooftaa fataadha Abiraam sittaa tolu dhugaa dubbachuuf taanaani fayyaa keemmoo waaqayyo haa eegu. Ani baay'ee tokko Abiraamiidhaaf sodaachaa jira. Booda qalbiinsaa darbee sammuunsaa darbee yoo akka miidhamne dheenaa qaala kanadhaan jechuudha. Maal tokko keessaa tokko tasgabbaa'ee of hin dhaggeeffatu. Bakka suusitti ta'e rakkoo miidiyaan suusitti ta'eera viidiyoon jechuudha. Bakka jiree ganama maal hojjannadhaniiti jechuudha. Halkan muluu yaada bulu natti fakkaate isaanoo. Safuudha abboo.